diinonni keenya maallaqa nurratti bobbaasanii humna nurratti bobbaasanii kan nurratti hojjetaa jiranidha kun naaffisuudhaaf dukkana kaleessaatti nu deebisuudhaaf amma kun jeeqame namni yoo du'u qabeenyi yoo manca'u qabeenyi yoo badu maali kan itti aanee dhufu humna nagaa eeguu qabeenya kana eegu seera kabachiisutu akka inni galee akka inni kana to'atu waamuu jechuudha waan biraa miti kun waamicha akkasii taasisuudha nuti amma naga eegaa duwwaadhaan miti kan biyya jijjiiruu qabnu hojii misoomaa hojjechaa ummanni gaaffiisaa gaafataa gaaffii ummata kanaaf deebisaa garuu immoo ummanni gamaaf gamanaan wal dhaggeeffachaa hojjechuun nurra jiraataa har'a sadarkaa nuyi geenye sadarkaa nuti irratti qaqqabne kanarratti haafuuti gareedhaan akka nama dhuunfaattu Oromoo gidduutti garaagarummaa uumuudhaaf namni hojjetu kamiyyuu diina Oromooti har'a diina Oromooti nama dhuunfaa gidduu tokkotti illee hoo ta'e Oromoo gidduutti garaagarummaa uumuudhaaf kan hojjetu namni wal dhabdee qabaate komee qabaate yoo jiraate boru wal gaafachuu danda'a jaarsummaadhaan waliin haasa'uu danda'a kana keessa dhaabatanii yeroo kana keessa taa'anii miti garaagarummaa uumuudhaaf kan hojjetamu har'a miidhamni soo jiraate mufiini soo jiraate of keessatti qabatanii faayidaa waliiniidhaaf tumsuudha kan nama baasu tokko tokko eessa akka jiru kan hin beekamne anatu kana gaggeessaa jira jedhee daaraasaa hurgufateeti injifannoo saamuudhaaf injifannoo itti fakkaate waan badii ta'aa jiru kana injifannoo itti fakkaate warra anatu kana gaggeessaa jira jedhee abalu kana keessaa harkan qabu jedhee warra lallabaa jirutu jira inni injifannoo wal saamuu irratti wannoon qabnu gaaffiin uummata kana akka inni deebi'u hundi keenya kan barbaadu mirgi saba Oromoo akka inni eegamu kan hundi keenya barbaadu eenyu isaa hojjetu eenyu isaa fidu eenyus kana keessatti caalma hagumaachu eenyu faayidaan saba kana akka inni eegamu kan nuti barbaadu fedhiif hawwiin keenya kana dhugaadha alaabaan mallattoo eenyummaati hiikni alaabaan qabu hunda keenya jalaan dhokatu garuu akka Afrikaan Yuuniyeeniitti alaabaa 15 baasanii ba'uun isa miti dubbiin halluu diimaa fi gurraacha qabachuu irra miti dubbiin keenya rakkoo keenya furtuu ta'e yoo hiikkanne alaabaa bareedaa nuuf malu hundi keenya irratti walii gallu qabaachuu dandeenya boru inni ammaan nun barbaachisu jenna taanaan rakkoon keenya isa miti kana godhuu jechuun maal qabsoo ummanni kun gaggeessaa jiru kana fashaleessuudhaaf wanti ta'aa jiru fashaleessuudhaaf halluu gurraachatti dibuudhaaf qabsoo ummata kanarratti eenyu warri qabatanii bahan ummanni dargaggoon Oromoo waan inni hubachuu qabu nama fiigu wajjiniin fiiguu hin qabnu nuti nama nu dura bu'ee fiigu wajjiniin fiiguu hin qabnu inni nu dura bu'ee fiigu kun eenyu baruu qabna eenyu jarri kun dhuguma warra Oromoodhaaf yaadanii Oromoodha moo eessaa dhufani jarri kun waa baay'eetu argamaa jira isa dibbee qabatee dibbee dha'u wajjiniin dibbee dha'uun nurra hin jiraatu eenyummaa isaa sirriitti xiinxaluun baruun hubachuun eessa akka deemu maal akka yaade baruun barbaachisaadha yoo kana ta'uu baate garuu oofamneetu meeshaa warra biraa taaneeti ofii keenyas faayidaa keenya ofitti cufna rakkoon kamuu haa dhalatu namni tokko hin dhiigin namni tokko nurraan du'iin lubbuu namaa wayiin bakka buusuu hin dandeenyu waan ta'eef qajeelfama kana fudhatee nagaan eegaan keenya hojjeta borus akkasitti hojjetamuu qaba borus lubbuu namaa balleessuudhaan rakkoo hiiknu dhiiga dhangalaasuudhaan rakkoo hiiknu kanarraa yoomiyyuu of eeggannoo cimaadhaan hojjechuu danda'u nurra jiraata kan rakkoo hiiku uummanni keenya walii galee kan balaaleffachuu qabu waliin balaaleffachuudha kan nurraa dhaabbachuu qabu nurraa dhaabbadhu harka kee nurraa sassaabbadhu jechuu qabu jechuudha sana bira dabarre immoo caasaan nageenyaa caasaan seera kabachiisu immoo abbaan barbaade qabeenya namaa gubuudhaaf abbaan barbaade ka'ee shiraa fi daba warra biraa fudhatee ergama warra biraa fudhatee ummata kana keessatti qabeenya gubuuf saamuudhaan ummata jeequudhaaf kan hojjetu immoo seera kabachiisuun immoo barbaachisaadha rakkoon keenya kan hiikkatu tokkummaa yoo qabaan rakkoon keenya kan hiikkatu yoo wal dhaggeeffanne yoo wal dhageenye yoo waliin
dhimma tokkoof tumsine hojjenne duwwaadha furtuun keenya.